waqayyo waqeffachu ajaja waqayyo hordofu isaf bitamu hojidan kanittin ibsinu amantaada jechuun fakkeenyaaf namni tokko addunyaa kan hunduma kanuume samiif lafa kan isaan keessa jiran hundumas kanuume waqayyotti nan amana yoo jedhu amantii keessoo saati akkaataan inni isatti amanuu sana alatti baasee ittiin ibsu faarfachuudhaan ta'uu danda'a lallabuudhaan ta'uu danda'a waaqummaa waaqa amanuu kana dubbachuudhaan jireenyaan barsiisuudhaan ta'uu danda'a kun amantaadha jedhameeti kama mor inni kun hojii wajjin kan walqabatudha dabalataanis amantaani waan dhaabbata fakkaatu wayiiti waan dhaabbata fakkaatudha sirnawwan qajeeltoowwan barnootawwan afuuroo duudhawwan waloo kan amantiin ittiin ibsamudha amantaan jennee ilaaluu dandeenya kan amane kan cuubame fayya jedhu kana yogguu laalle waan lama argan amanuu ida'u cuubamu kana jechuun kan amane kan cuubame ni fayya jechuun cuubaan akka fayyisu ilmoo waaqayyoo akka nama godhu lammummaa samii akka namaaf kennisiisu amanuu itti dabalataan waan amanan sana hojiidhaan jechuun cuubamanii ibsuu waan jedhu san of keessaa qaba jechuudha kanaafuu namni waan amane hojiitti jijjiireeti kan inni fayyuu danda'u kitaabolee qulqullaa'u keessatti wantoonni akkanaa kan ka'an baay'eedha jechuudha dhaabbatawwan amantaa gaggeessina jedhanii fi amantaa sirrii immoo kan ta'an kan addunyaa kanarra jiran keessaa'u mana kiristiyaanaa ortodoksii tawaahidoo kan addashee taasisu amantii hojii qofaanis ni fayyina jettee abdattee qofan teessu ida'u arjummaa waaqayyoo dabalatti The Great Basil kan jennu Basileus inni guddichi barreeffama waa'ee amantaa barreesse keessatti maal jedha nuti amanneerra eeyyee hojii gaarii hojjanneerra eeyyee amma nu gaheera ni fayyina waan jedhuun qabnu arjummaa waaqayyoo irratti dabalanna malee fayyinni keenya fedhaaf jaalala waaqayyootiin ta'a yoo inni fedhe dabalees yoo inni eeyyame ta'a waan ta'eef hin amanna irratti hojiiwwan gaarii kiristaanummaa kan jedhan kanneen akka soomaa sagadaa kadhannaa turufaat kan jennu hojii gaarii sana hin hojjannaa isarratti illee dabalataan arjummaa waaqayyoo taabdannaa arjummaan kee ittaa dabalamu nu fayyisi jennee hin kadhannaa akkanatti fayyinaa jedheetu goolaba yohannis afaan warqeetis kanuma irra deebi'uudhaan ibsa keessumaa egaa gahaadha jechuu odoon ta'ee barreeffama isaanii kana irra deddeebinee riif argoonee dubbisuun barbaachisaadha kanaaf bu'uura mana kiristaanaatii amaneera iyyesuus waaqaan jedhanii qofa fayyuun hin danda'amu karaa waaqummaa isaa sana hojiidhaan itti ibsinu waaqummaa isaa dubbachuudhaan lallabuudhaan waan inni nu ajaje raawwachuudhaan fakkeenyaa gooftan keenya wangeela maatiyoos boqonnaa 4 irratti yeroo inni soomu arganna wangeela maariqoos irratti yeroo inni sagadu yeroo inni kadhatu arganna deebisee immoo wangeela maatiyoos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti anarraa baradhaa waan an godhe kan hundumaa soomuus sagaduus kadhachuus dabalataanis wangeeluma maatiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti sirka nulluu linfatsam igabbaannaalle hojii gaarii hunduma isaa raawwachuun nuuf ta'a jedhe turufaatii kana nama gargaaru keessuma wangeela maatiyoos 25 irratti kan caqasaman san kan dhukkubsate gaafachuu kan hidhame hiiksisuu warra beelaan beela baasu waan dheebu tan dheebu baasu waan daaran daara baasu hojiiwwan gaarummaa akkanaa kan hojii gaarummaa cidhiqa waan jedhu sana keessatti ramadee hunduma isaayyuu raawwachuu nuuf ta'a jedhe yeroo gooftumti keenya mataansaa goolabee nutti immoo arganna waan ta'eef amantii irratti hojii gaarii dabalannee hojii gaarii irratti arjummaa waaqayyoo abdannee fayyina seexanni siin amana jedhame wanti ka'ee jira ayyeen dhugaadha seexanni namana addunyaan kun waaqayyoon akka uumamte addunyaa kana kan uume kan sooru eegee kan jiraachisu waaqa akka ta'e namana garuu inni kan fayyine hojii gaarii waan hin qabneef yeroo anaa utuu fexaari oomu lafa xuraanaa ni uumamtoota hundumaaf uumadha warra hojjetaman hundumaafis kan hojjete anadha jedhee wayita gane sanarraa kaase hojii gaarii isaa wajjin walitti hin tolu hidhatan qabu irraa fudhatame kanaaf hojii gaarii waan hin hojjenneef amantii amane sana hojiidhaan ibsuu waan hin dandeenyeef hin fayyu kanaafuu fayyina keenyaaf kan kanaa kan baay'umatti adda taasisu nuti amanneet hojii gaarii ida'anneet arjummaa waaqayyoo abdannee fayyina waan kanarraa nafekaa dooktar bareechanii goola'u jedhee yaada ulfaadha. Eshi ulfaadha barsiisaa dambalaa isheetu gaafii kana osoo dooktoriif dabarsee baay'ee natti tola ture
garu yeron kenya kanu jada hindemnef kallatuman gafiti anuttan darbe chuda hordofto ta kenya ebifamu abba kenya undum tikesaniyu kallatumani gafifi debi kenya wajina kajirtan abdi budda kamna me doktor garu magara kesanittan dufa tari biya lafa kanarratti hojiwan rajiwan dinkin heddu nirawatamu namota hoji waraju wandinki adunya kana kesatra watan kana gafa gafatan amanti dan akka hoje zaniti kanisan himani tari dable amanti wan amanta ortodox tawahido kana ala jirtanis jiranis ho ilalle hoji wandinki hojetu hoji wandinki kana fagaru sababa kan kawatan amanti dan akka godani fi amanti nisani duga akka ta eda kanisan himanjechuda me amanta duga jechul mal jechuda amanti duga dafo malinni wonni nu kennu malinni bisama amanti dugan wanje du sannuf ka hato gara ti anti demne jechula eshe versisa mangasa iga akondi kenyu ko bakamnu amanta nugan ko kitab ni ragano behe ifafifatti ka hamejira namata'u gofta kenya yesus kristos irratti kanun daifi akuma barsisan le dura nu kasaturan barsisan kenya barsaila mikael wae katta kulkulu petros wal qabate kajiru sana yadachun nama hubatuf samu qajeltu maqabuf baye gahanati fakkata amantan ugan kanittin ibsamu kan waqayyo wajjinin walna makunnam sesusun kana alayote amantan ugarechun nulfata amantan innekadun fakenyat yadadun fakenyata madamata kenya qamnu mata dureta yetokorrti wate yetemanu yetemanu isu dandenya garu innamajecha jirukun isa waqayyo wajjini walna makunnam sese jireenya barabaraayti nargannu sanata ka haasa hajjiru sun inni kun immo waaqayyo tokko dha yesus kristosi daandin gara sanatti namageessu immo gooftaan keenya yesus kristos waaq ilma waaqayyo ta'uusaa amanuudhaan daandii sanarra akkaataa kaa'ame sanaan socho'u amantaa dhugaa ka jedhamu sana kan ibsu ta'uusaa hubachuun baay'ee barbaachisaadha yaada jedhuun qaba amantaa kana keessatti wantoonni nuti ilaallu amaloota amantaa kana ibsan duraddaan ballee seeraa kan jedhu sana hundi keenya irratti walii galla. Kanaafuu waaqayyo gooftaan keenya yesus kristos addaamiin fayyisuuf nama ta'uusaa achii booddee immoo kennaa addaamiif kennamuu qabu ijoolleesaaf kennamuu qabu cuuphaadhaan kennuusaa sana booda immoo rakkoo gidiraa bakka addaan bu'ee ofiisaa gidiraa argee fedhii mataa isaatiin addaamiif du'ee du'a ajjeese aangoo waaqummaa isaatiin immoo du'a mooyee gara samiitti ol ba'uusaa sana booddee immoo nama hundumaafu kaffaltiin mindaan kan kennamu akkaataa hojii amma namichi hojjetu sanaan akka jedhame amantaa sana qofaan osoo hin ta'in akkuma barsiisaan keenya bal'inaan nu ibsaa turan amantii sana wajjiniin hojiin hojjetamu sun baay'ee murteessaa ta'uusaa irraa kan ka'e kitaabnis kan ka'e gooftaan keenyas mul'ata Yohaannis keessatti illee kan sagalee isaa nuuf ergee nama hundumaafu akka hojii hojii isaatti kaffaluudhaafiif nan dhufa dafeen jedhee akka ka'e sana. Kanaaf egaa Waaqayyo dhufee gara keenya adeemsa gara keenyatti taasise waan dhufee fi xumuree gara samiitti ol bahee lammaffaa immoo nama hundumaaf akka hojii hojii isaatti kaffaluudhaaf deebi'ee biyya lafaa kana murteedhaaf ni dhufa. Amantaa dhugaa kan ibsu amaloota isaan kanadha yaada jedhuun qaba akka barsiisa mana amantaa keenyaatti jechuudha. Kana kan biraan kana wajjin wal qabatee kan raajii dinqii wantoota adda addaa raawwachuun kan wal qabatu amaloota amantaan namni amantii qabu amantaa isaatti namni cimee waaqayyo gooftaadhaan hordofu waan isaa fi dadhabamu tokkollee hin jiru beekamaadha kun.
garu wanti dinqirra wotamu aja imni taasifamu biya lafa kana keessattu hundum tisa amantaadhaan ibsamu hin dandau sababni isaa warri amantaan qabne jechuun warri waaqayyoon hin amannes ogummaa biyya lafaa kana keessa jiru garagaraatiin dinqii fi wantoota raajii adda addaa raawwachuu danda'u waan ta'eef akkuma ka'umsa nuu ta'uuf kitaaba qulqulluu keessaa kakuu duraa keessa yoo laalle angafa raajotaa qulqulluu Musee yaadachuun danda'ama. Waaqayyo qulqulluu Musee waamee ergaa ergateera hin beekna. Yeroo sana Musee wajjiniin Waaqayyo wantoota adda addaa dubbateera. Yeroo qormaan isa mudate laga yookaan galaana diimaa ce'uudhaaf turan Museen maal fayyadamaa akka ture hin beekna. Ulee qaba Museen ulee isaatiin galaana diimaa sana yeroo inni rukutu galaanni diimaa akka gamootti akka ijaarsaatti ol ka'ee dhaabataafii ture. Egaa yeroo dura sana dura garuu yeroo Museen ulee isaa harkaan qabu yeroo inni gadhiisu ta'iiwwan ta'aa turan ogeessonni biyya Gibxi keessa jiran akka Museen hojjete sana hojjechuudhaaf yaalii akka godhan ifadha. Kanaafuu ogeessonni biyya Gibxi keessa jiran ogummaa mataa isaaniitiin ogummaa biyya lafaa kana keessa jiruutiin ulee isaanii bofa taasisuudhaan bofa isaaniimmoo ulee taasisuudhaan dinqii hojjetaniiru. Dinqiin kuni garuu amantaa ibsa jechuu miti. Kanaaf waan dinqiin wal qabatuu fi raajiin wal qabatu hundumaa sana ibsa jechuun dogoggora bu'uuraa akka ta'e illee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofuma isaayyuu kitaaba wangeela keessatti nuuf kaahee jira. Dhaloonni ammaa dhaloonni tokko tokko amanuudhaaf mallattoo barbaada, dinqii wayii barbaada, raajii wayii barbaada jedheeti. Dhaloota kana garuu Kiristoos Yesuus hin galateeffate osoo hin ta'in ni komate. Dhaloota kanaan maal jedhe? Dhaloota jajallaa, dhaloota yaada qajeeltawaa ta'e hin qabne. Amanuudhaaf dinqiin barbaachisaa miti. Kitaaba qulqulluu keessa abbootii jireenya isaanii yoo yaadanne gahaa natti fakkaata. Abbaan keenya Abrahaam Waaqayyoon kan amane argeet miti. Waan qabatamaa harka isaarratti dhufeet qabatee kaawwatee tuttuqeet miti. Ijaan laaleetillee miti. Laphee isaatiin amaneet Waaqayyo Waaqni hundaa danda'u akka jiru fedhiin keessa isaa jira. Waaqayyo immoo sana mul'iseefiiti Waaqayyoon amane. Kanaafi amanuudhaaf sirumayyuu argineet amanna taanaan, harka keenyaan qaqqabnee tuttuqnee mirkaneeffanneet amanna taanaan maaltu amantaa taasiseere? Amantaa keessatti abdiin bakka guddaa qaba. Abdii kanammoo kan argannu adeemsa mana kana keessa nuu kaahame sanaan obsa agarsiisuu qabnuun agarsiifne hamma turuu qabnu turree akka nama tokkotti waan nurraa eegamu yoo bahannedha. Egaa otoo hin argama ta'ee namni kottaa amanaa jechuu nuun barbaachisu namootaan. Wangeela lallabuu nuun barbaachisu. Maaliif hin argataanaan hin dhufa itti amanee seena jechuudha. Garuu amantaan Waaqayyoo wal arginu jireenya bara baraa itti argannu osoo hin argine. Qulqulluun Paawuloos ergaa warra Ibroota isaarratti waa'ee amantaa iddoo tarreesse sanarratti yaadanna boqonnaa 11. Addunyaan mul'atu kun addunyaa hin mul'annerraa akka ta'e amantaadhaan hubanna jedheetti achi booddee immoo warra amantaadhaan adeemsa sana hubatan tokko tokkoon nuu kaasa. Nooh dooniisaa yookaan immoo markabasaa kan soofe bishaan badisaasuun akkas ta'a jedhee Waaqayyo fuuldura isaatti itti agarsiiseetu osoo hin ta'in yaaduma qofa itti hime. Otoo hin argin osoo bokkaan suni bishaan suni hin danfin hin burqin argee amane jechuudha. Kanaaf amantaan waa arganii raajii tokko dinqii tokko arganii kan itti ta'u miti. Lammatu immoo amantaas madaala sanaan safaruun barbaachisaa miti. Garuu namni amane waa hunduma gochuu akka danda'u kun shakkii tokkollee hin qabu jechuudha. Warri natti amanan kanantaan raawwadhe caala ni raawwatu jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kaahee jira waan ta'eef. Biyya lafaa kana keessa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo duukaa buutota isaatti himu biyya lafaa kana keessatti gidiraan, rakkinni, bu'aa bayiin,
akanu argatu qofamiti kanu tihime ga biyela fakane kesetti gidirakana muwakkadendenyuf nu wajjini nakajiru nu tihimeera insodatina amma biyela fakane kesse jirtanitti qormanni sinirajira garu jabata ani addunya kana mohera jede tikakai kanafu namni waqayyon amanu wanhundini danda amaf tullu sochosa lagadaba sera umama dangesu danda namni waqayyon aman fakenya yadechu dumaf kitabu kulkullu keset adun yokan biftun sena biyelafa barnuta biyelafa keset satau dabatet injurunjuru garu namni waqayyot tamunsun iyasun akashin abattu tasisera ji yokan batin demun kanjennusun akashin turtu kashin abattu tasisaniru kanaf namni waqayyon amanu wan hundumani danda amaf kanammo ango namasanat miti angon kun taita namasanas miti taita nam amane sana oson tayin amanu sarra kenna waqayyor argate sanatawu rakani meka sanata usawojum baye barbasata kanafu hunduman danda ama nama amanu jede goftan kenyes ka kahe kana kitaba kesetis kan arginu kan barrefame karawotame sana namni waqayyon amanu amanta saduga sanan kana garu wari dinqi fi rajira wonne dani maqa waqayyotin ufani sakajiran wanto ta gurgudda tahsifne raydani boda garu akasambwan goftan ken yesus kristos kaunsa niyadatama wande getemun qamne wantef yoro goftan ken yefirdif garabiye lafa kana tidufu nu maqaketin dinqira wonne ra maqaketin dukubsata fayisne ra maqaketin kana kana ra wonne ra ya gofta jedani nattibo ani garu jara kanan isinimbeku narrafa gad anjedani jede kan kahe oso safartun amanta dinqira wochufi wantotada adda gochul anta eratae sila goftan kenye yesus kristos yu akasin jedu ture kanafu dinqifi raji addadara wochun malatu amanta ni tipsamu miti namni amanu garu hamma amatti kata ebekun ala ka addata itasisu akadanda hulle shakki to konqab kanaf nama amanuf undun danda amaisa jedu sanan ijolen orthodox tawado nijiranne jedu